Saniifuu miskiintittii illee waan cinqamtuuf hin qabdu, ani ishillee nan fida. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtan hordoftoota fi kabajamtoota kan akka nagaa qabdan jirtan jabaattan. Egaa obboleeyyan kiyya, Abraahim gaa hojii isaati kana maa dalaysiiftaa jettanillee natti hin aarinaadha. Warroon natti aartanis akka feete yoo natti aartanis, garuu an waa hamtuudhaaf isallee akkana hin goone. Akkuma inni gad je'ee jechuudha. Haanuu fi ishillee miila irraa dhiqu. Akkas malee kabajaan hin taatu dhiira biratti. Gizee duraanuutu irraa dhiqaa ture, akkanatti odoo irraa dhiinnu dadhabnee gaa isinillee agartani, waan inni isinii himu hin qabu. Dhalaa birarraa dhaabbatuu didee ammallee san booda waa meeqa fidee, anillee akka waatti godhullee ta'ee, san boodallee fayyee fayyinaanillee na dhiisuu didee mitiire, kabajaadhaan jiraachuu hin danda'u jechuudha. Inninis anilleen ilmaan inni irraa qaba waan ta'eef, yoo inni waa dubbatellee hin usu, anis hin usu, inninis hin usu. Saniifuu inni gad je'ee naamusaan, anis ilmaan isaatiin guddisaan tire, ishillee jaartidha Sumayyallee. Anilleen naa jaarsa. Akka feetellee yoo taate, maraatas ta'u, waan fedhes ta'u. Kabajaan isaa akkatti mana xaragee miila nurraa dhiquun dirqamumaa, haa dhiquu nurraa gad je'ee. Hammeenyaaf akkana isan goone, garuu hamtutti hin fudhatina. Haa nurraa dhiquu, xiqqishoo haa sirraahu. Na qofaa miti, Sumayyalleen jaartidha. Ishirrallee dhiqee, narrallee dhiqee, naamusaan haa jiraatu akkasitti. Isaattuu akka booni akka dhiiratti jiraadhu jennaan, akka dhiiratti jiraatu dide, akkuma dhalatti hin jiraadha malee jee. Maaliif namni beera naannessee beerumarraa hidhaadha, dalagaan isaa dalaguma dhalaate jechuudha. Saniifuu dalagaa dhalaa haa dalagu jeetiin akkana isa godhe anis. Eega. Sumayyaa immoo, Sumayyaa isinin garsiisa inshaallaa, ni jirti Sumayyaa. Ani narrallee ilaalinaa, ishillee yoo kabajaadhan haa akkatti jiraatu nurraa dhiqee yoo jette, nagaa wajjin jiraanna, waliin tuynu, ishirrallee dhiqee anarrallee dhiqee naaf ishii waliin tuynu. Saniifuu nattillee aartanii nalleen arrabsina. Abraahim dalagaa isaa ni beektan, waan inni irra deddeebi'ee isinii himu hin qabu. Akka fedhe dalagaa isa inni waan hojii inni narratti dalageetu taan isatti dalage irra guddoodha. An ganaa inuun dhiyaadhu, odoon waan fedhe isarratti dalagee akka inni na godhe san hin dhiyaadhu jechuudha. San caalaa, tana caalaa dachaa meeqa dacha dachaadhaan na godhaa ture inni. Ardhallee waan dur Yamanitti na godhe san ardhallee hidhee akkasitti mana kana keessa na cafaqee na fixee, eegaa laal akkatti qufaa somba na buusee jechuudha. An dhalaadhaan tiire foonin harkaan isa tumuu dadhabees, akkan isa itti danda'u jira anillee. Akkan isa itti danda'utu jira. Biyya namaa san keessa hin jirru, amma biyya teenyatti gallee namu wal hin dhiisu jechuu barbaadeeti. Efa gajjee ilmaan isatti dalagatee jiraatu wallaale, haa miila nurraa dhiqee jiraatu, ni nyaata biddeena. Ni carraaqqanna nuti. Eega waan feene carraaqqannee gallee, haa mana keessa dalagu akka dhalatti. Akkam goonaree, akkuma godhuun dhabe, furmaatuma biraatuun dhabe, laalee taa'imee nagaan hayyee jiraadhu jennee kadhannee gabbarree dadhabnee, egaa dhaluma tana jalaa dhaabbadhu, namni dhalaa jala deddeemu ofillee wayirra bu'ee namallee wayirra buusaa, dhaabbadhu jennee, egaa akkuma isinillee quba qabdanii dadhabne Sumayyuma wajjin illee. Garuu ishiin garaa dhalaafti, irrallee hiitte, fayyalleedha, fayyinaanillee na dhiisuu dide, na dhiisuu dide. Ani ijumaanuun argaan fedhu, akka inni na argaa fedhuun godhanillee. Efa inni ijaan na argaa ilmaa kanallee wallaalee ijallee na arguu dadhabe. Anis akka inni gajjee akka namatti arguun godha gaa. Akkamiin godharee? Akkas jeeti malee hammeenya fi miti, waa takka isan godhu, an isan miidhuu isan dha'u, haa nurraa dhiqu, wal faraqaadha, wal taraadha jechuudha. Nutullee irraa dhiqaa turree, kottallee nurraa ciru, miilallee nurraa dhiqu innillee. Akkasuma jeetiin akkas godhe malee, akka inni na godhe gaa agartan isinuu. Akka inni na godhee efa asitti na fidellee akka dhufee, an aaranii dhufee, muciyyoo tana maaliif akkana jettee maqaa na balleessitaa jeetiin gaafachuuf dhufe. Ulumaan natti seenee miti inni. Anis akkasittiin ifirraa waan mataa narraa qaqqabu godheetiin jira. Haa narraa qaqqabatu gaa, mataa haa qaqqabatee dalagu. Inuun dalayne takkaa moo kabree kanumatti naddoo jala fiiguu malee, mana keessa waa dalagu gaa, nuti ala dalayna. Nuti dhiira taaneet ala dalayna. Inni immoo dhalaa ta'ee mana keessa haa dalagu. Wal jirjiirra gaa, maal goona ree? Egaa nama dadhaban, nama gattaa hin dadhabde waan gatteessisuu dhufaa jette Oromoon. Saniifuu ani ilmaan kana qabaa, qusadhee qusadhee qusadheetiin meetti dhiisaa, meetti dhiisaa, ilmaan babbareedaa kun nu idduutti cinqamee nu idduutti gubata. Ilmaan kunillee qalbii caphaa of beekanii jeetiin akkasitti waa hundaa'u obse, amma ilmaan sanillee ol oofe, achittillee barumsa naqeetiin jira, garuu isa dhiisuudhaan taa'u akkanumatti. Akkanumatti isa dhiisuun taa'u, an gabbeetiin ilmaan sanillee itti dalagee nan qaraasisallee, warra keenyallee ni qaraasisaa, ka isaallee ni qaraasisa ilmaan. Ani immoo isan dhiisu. Faraqaa isaatiin biyya kanatti deebi'e ilmaan kanaa wajjin waan taateef. Isa dhiisuun taa'u, inninis kana dhiisuu miti, anillee ka isa dhiisuu miti, innillee dhalallee ta dhiisuu miti, anis ta isa dhiiftu hin taane. Namni walii gad taa'e akka wal godhu hin dhabu. Egaa namni bar walii gad taa'ee walii gad ciisa dhabee akka wal godhu hin qabu jechuu barbaadeeti. Bakka fedhellee yoo jiraatee bakka fedhellee dhaqe akka godhe wal numa godha. Saniifuu an ammaan tana akka inni na godhes agartanii, anis kana caalaa isa godhuun qabaa jeeti. Sumayyallee nan fidalleedha, isinillee nan garsiisa, nan galchallee. Yoo ishilleen akkanatti naamusaan hayyee naaf isirrallee dhiqee haa jiraatu yoo ka jettu taate, ni jiraata. Sanii miti ennaan ishilleen ta'e ishiidhaan beekan. Garuu ishillee nan kabajaa, ishillee nan jaaladha, waan biraa hamtuu ishirratti hin godhu. Garuu akkanatti qaalichi kun gajje'ee haa nurraa dhiqee, kabajaadhaan nurraa ciree, akka nuti irraa cirre sanitti naa fi atillee wal nu qixxeessee akkatti haa jiraatu. Hayyee, naa fi siitu ala dalagee galaa, ni nyaachifnaa, ni obaafnaa, inni haa mana keessa akka dalayduu gartee akka ijoolletti haa nu dalagu haa hooyetti, akkasitti haa jiraatu. Akkuma falumaa dhabamee falan godhuu dhabe. Fala biraa yoo qabaattan as kennaamee. Isinillee yoo wardaa balleessitee namni jaarsa akkanan godhu jettanillee as kennaamee. Fala haa jaarsa akka godhan, jaarsa maraatee dhaabbatuu dide akka godhan fala isaanatti hima. Eega warroottan beektan yoo jirattan mee koomentii jalallee nan naa hima. An faluman dhabeewu, falan dhabe. Amata meeqa kunoo ni agartani. Achirraa karaa bishaanii saniin wanni hin galeef ammoo ilmaanii fi isaati. Wanni bishaan irraan galeef silaa bishaaniin hin galu. Hin galu, nagaan qalbi takkaan teessee namni nagaa qabu isaan nagaa na dhoorge. Biyya sanitti illee sababaa isaati kan nageenyi dhabame. Silaan maaltu aana godha? Nagaan hin jiraadha dhalaadha. Yoo inni hin jiraatin jechuu kiyya duraan Rabbii walitti nu hidhee, yoo naa fi inni jiraannee ilmaan walitti duun qabaatin, yoo mushkulaan sababa isaatiin hin ka'in, an sababa kiyyaan wanni dhufu hin jirtu jechuu barbaade. Namni waa na godhulleen hin jiru. Namni efa inni galallee sababaa isaatiin sammuu tiyyallee na tuqanii waan hin ta'inillee hin qabu, sababaa isaati sun hundi malee. Duraan hoon inni jiraatu baate waa takkaa'uu nan gani, wanni takka nan geessuu jechuu barbaade. Garuu hundinuu waanuma Rabbi jee, Rabbi biraayii, Rabbillee sababa. Egaa ilmi namaatis gad dhaabbatu qaba. Gad dhaabbadhu, akka ilma namatti of beeki jenne, itti himne. Himaa isinillee itti himtanii hin dhaga'u ree? Nama hin dhageenye mee? Nama hin dhageenye akkami mee? Nama mee fedhii tantee tuma jala deemnaa, dhaabbadhu hayyee jennellee, ittillee dhiifne, fuudhilleenne ittillee dhiifne, fedhii isaa jalallee deemnee hoo dadhabne akkam godhinaan jettan mee? Warda akkan godhu dhabeetiin fala kanaan ilaala jee amma. Ani immoo sumayyallee isa jala ari'uufii miti, isa jalallee waan biraa godhuufii miti. Akkuma inni kun sirraa'ee gajje'ee waan nun hanqanneef nun hanqatuu hin danda'u. Seerri isaa fageessulleen hin jiru. Ilmaan qaba. Nama ilmaan walirraa qabu seerrillee fageessee kara geessu hin qabu. Namni addaan fagaateetis bakka dhaqu hin qabu jechuudha. Dhugaadha, waan feetellee yoo taate amma naaf inni qotaa walirratti oofutti jira. Malee waa wanni miti. Qotaadha, anillee qotan itti dalaga, innillee qotaadha natti dalaga. Saniifuu miskiintittii illee waan cinqamtuuf hin qabdu. Ani ishillee nan fida. Ishiinis ammoo akka nan na godhi jeen ishis godhee hoo jiraate. Ee, narraa hoo miila dhiqe ishirrallee dhiqe. Hoo narrallee kottee cire ishirrallee ciree, akkasitti haa jiraatu. Nuti irraa cirre san dura faraqaadha. Saniifuu waan biraatiifii miti ani. Nattillee aartanii, anillee hanga garaan kiyya na gubatee amata dhufaa dabraa gubadhu quba qabdan, isinillee na wajjin gubataa turtanii. Garuu har'a gaas deebitanii warda akkanaa miti yoo ka jettan taatellee, ani immoo falan dhabe. Fala dhabeetuma kana karaa kana filadhe jechuu barbaadetti. Obboleeyyan kiyya, furmaata tokkon dhabe. Isinittillee iyyeetiin furmaatuma naa kaa'ame. Furmaanni karuma kaa'ameen maa dalaguu dide? Furmaannumti tokkotu dalaguu dide. Yoo akkanatti gaa xiqqoo mee mataa qaqqabate ni laalla jeeti. Ee baaba, akkas jeeti. Ani ilmaan karan qabaan harrin dhaqus hin jiru. Ee, yoo inni silaa bar fagaatu.